Ulfaadhu Doktore egaa akkuma walii beellamannee miidiyaa hawaasaa kanarrattis beeksifnee haala yerootii fi burjaajii mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo irratti ka jedhudha. Beekamaadha egaa gidduu kana xiqqoo qaama ifannaan tokko jijjira mooraa Oromoo keessatti burjaajiin dhadhalatu. Sanas uummata Oromootiif ifa goona. Gama biraatiin duulli karaa ittiin dhugaan baatu cufuudhaaf deemamus miidiyaa walabummaa Oromiyaa irratti yeroo ayyaana kanaan wal qabatee warra charchii irratti gabbobba'an fakkaata tokko tokkos ni jira. Uummanni Oromoo yuutuubii keenya miidiyaa walabummaa Oromiyaa, miidiyaa walabaa, miidiyaa qabsoo Oromoo, miidiyaa haqa Oromiyaa eegu waan ta'eef, miidiyaa Oromoof Oromootaaf dhugaa baasu waan ta'eef, miidiyaa cunqurfamtootaati waan ta'eef sabni keenya walabummaa sana arganne, bilisummaa sana arganne, miidiyaa kana like, share, subscribe godha. Quuqqaa rakkoo miidiyaa Oromoon keessa jiru tokko tokkoon hamma harki nu dheerate baasuudhaaf ni qophoofna, ittis jirra. Egaa Dooktar anaa dhufuurra deebi'ee baga nagaan dhuftee ulfaadhu fayyaa ta'insiin jedhaa yoon gaafii koo duraatti seenee hoogganni dhaaba qabsoo bilisummaa Oromoo akkamittiin dhimma keessoo isaa gidduu kana argamaa jira ni mul'ata. Dhimma keessaa gadi baasanii yeroo miidiyaa hawaasaa kanarratti kallattii zuumiitiin gabba'ee keessoo isaa rakkoo jirtu diddiriirsee dubbatutu dhaga'ama. Sirna dhaabaa keessatti namni ni mari'ata, keessotti mari'ata, rakkoo yoo jiraate keessatti furata. Miidiyaa hawaasaa irratti baasee rakkoon uumu. ABO'n dhaaba masaanuu jabaa qabudha. Masaanuun isaa inni beekamaan sirna PP fi sirnoota nafxanyaati jennee amanna nuti. Yeroo isaan gabbaasanii waan haalli isaan eegganne naamusa hoggansa dhaaba tokkorraa hin eegamne miidiyaa hawaasaa irratti gabbaasanii nuti madaa hin qabnu, nuti waan dubbannu waan barbaanne dubbannaa jedha. Madaa hin qabnu gaafa jedhu eenyutu madaa qabaa, eenyuun tuquu akka barbaadan ifaa miti. Lammatas darbee madaa ofii keessoo ofii tuttuquu dhumtiyyuu madaadha. Madaa kana immoo diinaaf himaatii jiru. Yeroo tokko tokko namoonni hooggansa kana keessa fakkeenyaaf jaarmiyaa biyya alaa keessatti hooggansa ta'anii irraa yeroo isaan dubbatantu dhaga'ama. Jireenyaa guddataa anatu kaawwate, jireenyaa guddataa anatu bakka buuse ni hojjeta. Jireenyaa guddataa rakkoon inni uume tokko iyyuu hin jiru yeroo jedhamutu argama. Kana yeroon isiniin jedhu jaarmiyaa kana keessatti taaksi foorsi irraa ABO irraa qondaalotumti jaarmiyaa kana namni 90 yeroo iyyata gara dirreetti hoggansa kanatti iyyatee jira. Hoggansa kanaaf deebii deebisuu faadhabanii yeroo isaan gabbaasanii waa hedduu haasa'antu dhaga'ama. Mee murni rakkoo kana uume namoonni hedduun akka qaama kana keessaa ta'etti hubatu. Hoggansi dhaaba kanaa maaliidhaaf rakkoo hoggansa keessa jiru? Naamusa itti gaafatamummaa ofii isaatii qoratee furachuu danda'u. Miidiyaa hawaasaa irratti baasee ibsuu, dubbachuu maaltu fidee yookaan immoo wanta kana mee akkamitti yaadda, akkamittiin gorsuu dandeessa ka jedhu dhiyeessuu barbaada. Fayyaa ta'e Dooktar Faadhutti fufi. Ayyee galateemi gaaffii jajjaboo na gaafattee namni hunduu waan dhaggeeffate natti fakkaata. Torban darbee kana keessatti dubbiin guddaan sun haasaa Jaalmarroo hoogganaan olaanaa waboo dubbatee irraa ture. Guyyaa waboo irratti kana dubbatee I think guyyaan sun guyyaa kabajamaadha.
walgahiin sun kan waamameef guyyaa waboo kabajuu fi guyyaa waboo immoo guyyaa qabsaa'otaati. Guyyaan guyyaa qabsooti. Guyyaan guyyaa sabaati. Guyyaan sun guyyaa uummata keenyaati. Uummanni keenya kan itti fincilee ammoo kan humnaan isa cabse impaayera humnaan isa cabse humnaan ofirraa deebisuudhaaf humna ittiin ijaarratedha. Waggaa 45ffaa humna isaa walitti qabee deebisee ijaarrate. Akkasitti yaadatama. Kana yaadachuudhaaf walitti dhufannatti fakkaata. Akkasitti bakka adda addaatti yeroo adda addaatti kabajamaa ture kabajamaas. Guyyaan sun kaa carraa guddaa sii kenna yoo waltajjii argatte guyyaa sanarratti waan baay'ee uummatatti dhaammachuu dandeessa. Guyyaa uummatoota guyyaa sabaa waan ta'eef guyyaa guddaa garee yookiin immoo jaarmiyaa siyaasaa adda addaa caalaa kan hundi keenya itti dhaadannu wanti guyyaa biyyoolessaati jechuudha. Biyyoolessa akka Oromiyaatti guyyaa biyyoolessaati. It's a national day. An guyyaa sanarratti carraa naati qabdu carraa guddaadha. Dhaamsa uummatatti dhaammattu kan akkamiiti yoo jettee kan garee, kan gurmuu, kan murnaa otoo hin ta'in, kan jaarmiyaatu otoo hin ta'in dhugaa dubbachuuf waa'ee sabaati. Saba tokkoomsuu, uummata ofitti waammachuu, bu'aa bayii keessa jirru immoo himachuu, uummatatti bakka amma jirru irratti rakkoon mudataa jiru maal akka ta'ee fi rakkoo sanirra tarkaanfannee akka dabarru immoo gargaarsa akkamii akka feenu bakka itti himannu. Hunda caalaa uummata keenya gidduutti keessattuu dhaloota baranaa itti dhaamsa abdii isaanii kakaasu, abdii itti horu, dhaamsa uummata hawwachiisu bakka itti dhaammattudha. Bakka silaa namni guyyaa gaaf sanaa waan waggaa darbee waan baroota darbe hojjete itti himatuu fi waan fuuldura ammoo karoorfate itti dubbatuu fi warreen silaa qabsoo kanaafillee aarsaa ta'an itti yaadatu fi karoora isaa gara fuula duraa itti karoorfate hojii isaa amlee guutuudhaan waan darbe cufee isa itti haanu hojjetudha malee bakka silaa amiin fi geerarsi sodaachisoon itti deemu hin turre. In turre. I think carraa sana of jalaa balleessi jedhee namana akka nam tokkotti gaafan isa dhaggeeffadhu asirraas dhageessisuun hin danda'ama akkuma beektuu reekordiin bakka hundi jira. Baay'een gadde sana gaafan dhaga'u because yeroo tokko dhaggeeffannee itti adeebinu achumarraa iyyuu jechuu dandeenya. Yeroo tokko dhageessuu teeknishaanli keenya. Laaleffannaan adeemu jireenya guddataati. Bakka buufanne jaarmiyaa dhagaggeessa. Gabaabaa wanti ta'u tokko iyyuu jiru. Ni hojjeta. Boolla kamuun jireenya isaatti dhige maatii isaatti facaasee jechuudha. Maal jennaan biyya isaati jaallata, saba isaati jaallata. Saamicha immoo ni balaaleffata, ni jibba, kijiba immoo jaallatu. Kanaaf walitti cime. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo dirreerra jiru waliin quunnamee ajaja fudhatee hojjeta. Anatti isaa ajajaa jechuudha. Ira jajaa ni fudhata. Keessa deebi'ee hin gaafatu. Allayyaa bu'ii qabsoo bilisummaa Oromoo bu'aa qaba jennaan jaala kiyyaa hidhee keessa deebi'ee illee hin gaafatu. Hayyeedha. Kanaafidha hojjetaa jechuudha. Waan inni hidhame immoo anumaaf beekaa jechuudha. Warri beekan immoo numa beekan. Jireenya immoo jiraachuu hin dadhabe. Ammoo nama tokkee akkasittiin qabatanii sana jibbita jennaan naa bakka buusi Oromoon bakka buufate qabsaa'ota bakka buufate sana jibbite anaan jaallachuu hin dandeessu anaan jibbite oboo jaallachuu hin dandeessu nuti maatii tokko. Ayyee gaafan kana dhaggeeffadhu I think akka hoogganaatitti carraa guddaatu isa darbee jedheen amana. Because silaa bakki sun bakki hooggansi uummata wajjin waa mari'atu, uummatatti dhaamsa isaa dabarfatu, uummata tokkoomsu, uummata onnachiisu, uummata abdachiisu. Bakka haala qabsoon keessa jiru itti ibsatu. Aggaammii isaan itti aggaamamees bakka itti himatan. Gargaarsa haaraa, gargaarsa addaa qabsoon baranaa isaan gaafatu, isaan barbaadan bakka itti himatan ta'a ture. San dhiiseeti inumaa madaa uummata keessa jiru, gaaffii jajjaboo rakkoo uummata keessa jiru, uummata biyya alaa keessa jiru keessattuu
waan sanarraa dubbatan jechuudha. Duraan dursa dubbiin jireenyaa waa'ee uummata biyya alaati. Because inni biyya alaa waan jiruuf, biyya hambaa waan jiruuf dirreen jiru. Akkuma nama kaanuu biyya hambaa jira. Biyya hambaa namni jiru immoo hoogganaas hin ta'u. Waan akkasii keessa seenus hin qabu ture silaa. Haa ta'u malee gorsa godhatee filatee gaariidha. Namuu nama isaaf ta'u, nama inni wal ta'uun wajjin gorsaa godhatee waliin deema waan ta'eef mirga qaba isa filachuudhaaf. Jireenyaanis akka Oromoo tokkotti gorsaa hoogganaa ta'ee tajaajiluu ni danda'a. Garuu ammoo rakkoo adda addaatu ture biyya alaa kanatti. Biyya alaa kana keessatti gargaarsi waboodhaaf godhamu caasaa qabeessa ta'uu qaba, sirna qabeessa ta'uu qaba. Maaliif kun barbaachisa yoo jette haala ijaarameen yoo uummanni keenya waraana kanan gargaarre gargaarsi godhamuuf itti fufiinsa hin qabu, gahumsa hin qabaatu, itti gaafatamummaanis hin jiraatu, gargaarsi immoo iftoominaanis godhamu hin jiraatu jechuudha. Sirna kana akka ijaarru ammoo ummatichi biyya alaa jiru kun ijaaramuu qabaa, caasaa qabaachuu qabaa. Jaarmiyaa abaa waboon barbaachisaadha jennee gaafa jalqabarraa kaanee kanatti deemnu maaliif kana jenna yoo jette dhugaa dubbachuuf qabsoon kun namoota muraasatu irratti dhama'a. Namoota qabeenya qaban, namoota quuqama addaa qaban, namoota durba waboo ta'anii keessa darbanii, waboo kana of keessaa sammuu isaanii keessaa lafa kaa'uu dadhabanii hanga du'a isaaniitti waliin jiraatan warra kanatu hanga danda'een itti dhama'a. Uummanni Oromoo biyya alaa jiru gara miliyoona 1 caalaa gahaa jedhama. Akkasitti tilmaama. Garuu waraanni kun waraana hunda keenyaati. Waraana sabaati. Sabaaf jecha bahe malee gandaaf jecha hin baane, jaarmiyaa tokkoof, murna tokkoof, garee tokkoof, ganda tokkoof jedhee hin baane. Waraanni kun ka hunda keenyaa yoo ta'e, humna nu ta'ee rakkoo nurra gahaa jiru kana nurraa dhaabsisa yoo ta'e, hundi keenya dirqama lammummaa keenya bahuu qabna. Uummanni Oromoo hunduu, lammiin Oromoo hunduu dirqama qaba. Dirqama kana akka taaksitti, akka gibiritti ilaalee fudhatee ofitti dirqama fudhatee ba'aa walirraa hir'isee deemuu qaba. Namni Oromummaadhaaf kophaatti rakkachuu hin qabu. Warri lubbuu kennu kutannoo isaaniirraa ka'anii, warri waraana keessa jiran ofii isaaniitti fudhatanii itti deeman. Uummanni kun garuu waraanni kun kiyya, qabsoon kun kiyya yoo jedhe isaan immoo hanga danda'aniin gargaarsa irratti hirmaachuu qaba jedheen amanaan. Silaa kana waammachuu qabna yeroo adda addaatti uummanni hundi dirqama isaa akka bahuu fi ba'aa akka walirraa hir'isu. Garuu isa miti rakkoon inni irra caalaa ba'aa walirraa hir'isuu sanaa otoo hin ta'in gargaarsi amma godhamaa jiru gahaa miti jedheen amanaan. Gargaarsi immoo kanaan dura kana dubbadhee fi baay'ee natti aaranii turan. Gaafa naan Siyaatil deemee koora irratti argamee haasaa godhuu fundraisingii ture. Gumaacha bakka itti godhama. Gaafa achirraa laalu waltajjiirra nama tokkotu wacaa, jaala tokkotu achirraa caalbaasii faa waammataa. Namni tokko achi taa'ee isan dhaggeeffachaan turre kan jiru, kan galma san keessa jiru iyyuu nama 31 qofa ture. Nama 31. Gaafa naan achi ture of saanaata achi geggeeffamaa ture. Gara nama 10,000 oltu isteediyoomii tokko keessatti argamee kubbaa laalaa ture. Magaalaan sun Oromoodhaan guutamtee namni hunduu achi ture. Koora kanaafis naannoo adda addaarraa, isteetota adda addaarraa namni dhufe baay'eedha. Ani asirraa hin deeme koora sanaaf. Achi deeme laalee waltajjii argee gaafa gumaacha irbaata waboo jedhamee geggeeffamu garuu nama 31 qofatu argama. Baay'een gaddee dhugaa dubbachuuf. Akkamitti waraanni waraana gara lakkoofni isaa gara 100,000 ol ta'a jennee tilmaama. Waraanni kun kan gargaaramu Ameerikaa keessatti namoota hagas ga'uun qofa ta'uunsaa nama gaddisiisuu qabaa. Nan gaddeen. Gadda kiyya immoo achumatti ni madde. Ergasiis Minisootaatti madde, Ohayoo irratti madde.
quuqamarra akkamitti waraanni hagana ga'u ummanni hangana ga'u waraana isaa jala deemee gargaaruu dhabuunsaa maalirraa maddee maal taaneeti jedheen dubbadhe. Akkamitti fudhatame yoo jettee jireenyaa fi garee isaa biratti iccitii keenya gadi baasee tokkoffaa bakka biraatti deemeen qomanne. Waltajjiin waboon qopheessedha. Waltajjii kooraati. Waltajjii bakka gargaarsa uummataa itti waamannudha. Uummanni achi jiru warra nu jaalatu, warra waboo jaalatu, warra nu gargaaru. Warra san keessatti xiiqiin akka uumamu, jiraamiti quuqamni akka jabaatu, kanaa ol godhuu ni dandeenya jechumaaf kana jedhe. Iccitiin baasne. Waltajjii waboo irrattiin, miseensota durattiin, miseensotatti kana hime. Maaltu nu hanqateeti uummanni hagana ga'u, waraana hagana ga'u qabu, namni hanganaa qofti itti hirmaata. Maali rakkoon keenya kan jedhu. Ammas itti namana har'as nan gaafadhaa, har'as baay'ee na qaanessa waltajjiin sun dhugaan sitti hima. Namni 31 himuudhaafuu namatti hin tolu kun. Agartee? Kanan dubbadhe kuni maal sitti agarsiisa seete? Ijaarsa jabaa yoo qabaanne, ummata hunda ofitti yoo waamne, dirqama lammummaa isaa beekee namni hunduu karaa salphaa ta'een ba'aa walirraa hiratee yoo gargaare waraanni kun jabaatee hidhatee wanta inni isa barbaachisu. Asirratti mee wanta dhiifama Dr. Galatoomi waan iddoo sanaa kaaste otoo biran darbini Seattle Amerikaa USA'dha. Warri USA rakkoo jirtu jedhanii qorannoo geggeessan irratti namni tokko hogganni maqaansaa jireenyaa jedhamu kaachirratti kana dubbatte jedhee gareessa wajjiniin dhiibbaa geessisu kun namni tokko hoggansa 5 baatee jira. Wanti kun sirrachuudha qaba. Durataan jaarmiyaa biyya alaa isa. Gorsaa ajajaa olaanaa kan jedhamu isa. Gorsaa nama tokko miti. Tiimiidha malee nam tokkeetu jaarmiyaas hoggana, jaarmiyaas gorsa, hogganas gorsa. Dubbii himaan isa. Gaazexaa maglachaa yookaan immoo ibsa gaazexaa kan kennu isa. Amma fakkeenyaaf ani koree jaarmiyaa sanaatiin ture. Itti gaafatamaa ijaarsaaf siyaasa. Ka jaarmiyaan aabaa wooboo hundi beeku. Tokkoon namoota har'a achi keessatti biyyoota Awurooppaa, Ameerikaa, Kanadaa eessa jiran kana guutuu tokkoon dubbisee kan ijaare ana. Namni kun bilbilayyuu namarraa hin kaasu. Bakka hunda qabatee inni hojjataa nuun jedha. Hogganaan ajajaan olaanaan jaalmarroon dhuga. Ayyee akka inni beekutti isa duwwaatti isa dubbisa waan ta'eef abbaa hojjetuuf hin hojjenne iyyuu waan adda beeku natti hin fakkaatu. Amaanaatitti kennamee jira. Bakka hoggansaa hunda karaa silaa namni itti waa dubbatee hin argamne balbala itti cufee qunnamtii nama tokko godhatee damee dantaa alaa ta'u jaarmiyaan aabaa wooboo kan jedhu irratti qorannoo sana irratti dhufee jechuudha. Itti gaafatamaan diinagdee jaalqajeelaa Siraaj kana dirreetti mari'annee xumurreerraa akka damee dantaa alaa ta'uu fi irratti walii galleerra bakka koreen nam 7 jirtutti. Koreen jaarmiyaa biyya alaa namni 7 bakka jirtutti kana irratti walii galleerraa jedhe. Akkamittiin jaarmiyaa guddaa dameetti gadi xiqqeessitu waan dirreetti hogganti dirree irratti walii gale. Waan jaarmiyaan biyya alaa hundumtuu koreen namni 7 keessa namni tokko qofti kanaaf irratti walii gale. Akkamittiin sin gadi xiqqeessitanii damee gootu hundumaan anas sin qunnamaadha. Bakka bu'aan dippiloomaasii maqaadhaaf jira. Dhumarra ofiifuu dhiisee ba'e. Barreessaan dhiisee ba'e. To'ataan keessa dhiisee ba'e. Ijaarsaaf siyaasa gaafii waan gaafattuuf qofaaf hin deeme. Jaarmiyaa kana immoo otoo
halkanii guyyaa abbaa hojjetee amma sana mataa walitti qabe gaafa Awurooppaa dhufe Skandinaaviyaa Stookholm galmi guutee namni irra yaa'e ijaarsa jabaatu jira. Iddoo adda addaattis rakkoo kana uummanni keenya himachuutti ture. Wanta akkasii miseensatti manii namni 31 sun achi ba'ee yoo rakkoo isaan iyyatan namni waan gaafate deebii waan hin arganneefidha gara mana isaatti ol deebi'e. Namni 31 sun gabbayee yoo ijaarsatti fufe hamilee yoo itti godhani akka rakkootti ilaalamuutu jira. Rakkoon akka kanaa fi waan kana fakkaatu akkamittiin furamuu danda'a fuulduraaf iyyuu moo akkuma kanatti wal sakaalaa wal dura dhaabbachaa gaafii yoo gaafatame gaafii namaa fuudhanii tiraash godhanii gatanii namoota bifa biraatiin farrajuutu deemuu jira. Wanta ati dubbatte kuni maaliif uummata 10,000 jira? Wabiin Oromoo fi Oromiyaa irra waraana bilisummaa Oromooti ka dirree qabsoo jiru kan mul'ataa jiru sana namni 31,000 keessaa akkamitti iddoo kanatti argama? Namni kun immoo yoo xiqqaate namni waraana bilisummaa Oromoo to maqaan naatiin biyya sanarraa ba'een jiru. Wabii kan ta'eef dhimma ABO fi waraana bilisummaa Oromootiin uummanni biyya alaa kana keessa jira. Otoo ABO fi WBOn hin dhalatiin dura biyya alaa kana keessatti namni baqattummaa itti argatee dhimma biraatiin dhufe hin jiru. Kana sirreessuudhaaf maaf akkas jettaa dhokannaan kun fakkeessiin kun amma yoomitti furmaata ta'a fi waan jiru meetti nuuf baay'ee rakkisaa. Ati waan keessa beektuu fi wantoota akkasii kaastaa ani waa'ee isaa baay'ee itti dhimamee hin beeku because jaarmiyaatu bakka buufate jedheen amanaa waan jaarmiyaan godhu nan deeggaraa nan gargaaraa so ani keessoo isaa keessa lixee waan baay'ee hin beekun ture. Gaaffii akkanaatis kaasee hin beeku. Qarannoo amma Noorz Ameerikaatti gaggeeffame kanas gaaffii achirraa caasaa biyya sanarraa ka'e kanas ani hin beekun ture. Ani yeroo adda addaatti gaafan uummata qunnamu gaafan walgahiif deemu galma cufatanii maanguddoon namoonni beekamoon hawaasa keessa jiran dhaamsa natti himatanii beeku. Rakkoon guddaan isaan himatan jireenyadha. Bakka hundatti Torontootti, Edmontonitti, DC'tti, Ohio'tti, Minnesotaatti bakkuman ani deeme hundatti namni addatti mee ati jirtaati maaloo gorsii yoo si dhagahan rakkoon nuti qabnu kana naan jedhu. Ani isatti simeen beeka. Nama hedduutu isa lolaani dhakaa hedduutu irratti darbatama. Karaa PPTinis karaa jaarmiyaa caasaa ABO kan Daawudiin hoogganamuutiinis karaa adda addaatiin namoonni ABO WBO jibban namoonni WBO jibban siyaasa isaa jibban jireenya kana isa akka sababa godhatanii dhakaa nutti darbatu waan ta'eef mee gurbaa kana salphisuuni jaarmiyaa san salphisuu ta'a jedheen irraa qaqqaba beektaa irraa qaqqabeen gaafan himadhus baay'ee waan isaa rakkoo isaan kaasan waan sirnaatiin haasa'a malee waan rakkoo inni akka nama dhuunfaatti kaasee ittiin dubbadhu inumaa propagaandaa isarratti olola isarra deemaa jiru kana irraa hin cabsa jedhee waamee an mataa kiyya. Maali gurbaa sirratti bobba'anii olola kana cabsuudhaaf yoo barbaachise waliin taanee miidiyaatti gadi baanee mee dhakaasitti darbamu kana sirraa haa hiradhu. Akka kophaa kee hin taanes haa laalu uummannis jedheen beeka dhugaan sitti maan. Hin beeka kana innis gaafas maallaa jedhe kana dhiisii olola waan biraatti jabaannee hojjannaa maal jedheetuma ofirraa achi dhiise. So waan keessoo sanaa keessootiin furatu jedhee waan hin yaaduuf ani waan. Sirnaan irra gaafa jettuun aangoo wayii irraa fudhachuudhaaf jedhee shakke fakkaata. Aangoo maal qabu isaan qo'e ani kan na dhibu bar aangoo bakka qabateetti deemu faayidaa laallatu keessatti laallatu maal jedhanii haasa'u. Ani aangoo WBOn aangoo maal qaba wareegama malee. Kan dirree jiru wareegama. Kan biyya alaa isa kun aangoon ittiin filatamin biyya alaa taa'ee ofuma of shuumee gorsaa ofiin jedhee amma marroon isa
dhugoomsuuf gadi bahee dubbata. Gaafa uummanni isa balaaleffatu jechuudha. Namni tokko jireenya bakka naan deemetti namni tokko waan gaarii waa'ee isaa dubbatu dhagahee hin beeku. Gurbaan kun otoo jiru akkamitti gargaaraa naan jedhu. Gaafa DC deeme aanumti waanan dhufeef waltajjiin sun namni 10-20 kan irratti hin argamin gaafa san nama 100 oltu dhufe. Gaafas duubatti na hambasanii maal jedhan? Mee gorsaa akkanatti gaafa ati haasoftu nama onnachiisa abdii nuu kenna qabsoon kun egaa hanqeen isaa hin banne jirti injifachuun ni danda'ama jennee abdanna. Garuu akka itti siqnee hin gargaarre kan nu godhu nama kanaa naan jedhu. Ani again waan jaarmiyaan achi kaa'ee ani waan sanirraa dubbachuun fedhu ani gargaaruuf hin dhufe isa isaa ta'u jaarmiyaa kana akka jaarmiyaatti isa akka dhuunfaatti miti leer jaarmiyaa bakka bu'aa waan ta'eef isaan gargaaruuf hin dhufe an gargaarsa kiyyaan godhaa waan hin danda'uun ogummaa kiyyaan beekumsa kiyyaan waan hin danda'uun isuman godhaa kan biraa ani waan keessoo isaaniiti garuu gaafa maanguddoon ofitti naqabanii miseensa Torontootti amma nama caasaa sanatti nama abaawwabootu jira. Isa wajjin teenyeet sa'a meeqa gaanguddoon nutti dubbatan hawaasa irraa dhufanii. Nama Dr. Gammachuu jedhamutu jira Torontoo. Inni ragaa ba'uu danda'a. Isa wajjin teenyee wanti sa'a 2 ol nutti dubbatan waa'ee masaati. Amma akkaman godhaa waan kana akkam godheen himaa fi eenyuttiin dabarsaa gaafan jedhuuni gurbaan egaa ati dhageesseetta ati nama jaarmiyaati ati itti himi jennaan lakki karaa kee otoo itti himamee wayyaa atumti itti himi eenyuttiin hima. Isumatti moo silaa isa komachaa jiru isumatti maal himta kan jaarmiyaa warra hoogganutti warra dirree jirutti himuu qabna. Okay, baras namoonni as I think Addis Hayyotaa kana keessa jiran namootni kan biyya alaa wajjin walqunnamtii qaban jedhee akka yaadutti again jaarmiyaatu bakka buufate jedhee waan yaaduuf nam tokko wajjin dirreerraa qunnamtii hin qabu. Gaafa naa bilbilan na barbaadan hin dubbisuan because waraanni chain of command ofii qaba. Waraanni haala ittiin addunyaa wajjin walqunnamu qaba. Ani immoo yoo jaarmiyaan hojii naa kenne ittiin hirmaadha. Yoo akka dhuunfaatti naa bilbilan ani dubbisees hin beeku. Okay. Inumaa warri ijoolleen tokko warri gargaaran biyya alaarraa abaluu dubbisnee gaafa jedhan ani waraanni kun naamusa akkamitti namni dhuunfaa akkanumatti deemee haasa'ani maal jechuudha jedheen baay'ee aaraa ture. Kanaaf naman dubbisuunis hin jiru ati dhageesseetta himii karaa itti dabarsituun jaarmiyaa keessa waan jirtuuf itti himii jedheen garuu hanga taate immoo gaafa namoota hoogganan gaafa argadhee carraa argadhee waan ummanni jechaa jiru kana hima. Haa ta'u malee kunis ta'ee ummannis bakka hundatti gaafatee jaarmiyaa abaawwaboo keessattis caasaa keessattis gaaffii kakaasuu gaafa gaafatan maqaatti baasaa so gaaffii isaanii baay'ee deebiin kennuu fi waan biraa taasaa namoota irra deddeebi'anii gaaffii kaasan immoo olola irratti oofuu yoo mufatanii deeman immoo abbaan fedhee deemuu abbaan fedhee maaltu nu dhibee hojiirti jirraa nuti jedhanii itti gaafatamummaa malee namni akka dadhabee manatti galu godhaa turanii kanas nan beekaa garuu dhimma kiyya miti ani dhimmi kiyya jaarmiyaa kana gargaarudha waraana kana uummata biyya alaa jiru akka walitti dhufee tokkummaadhaan humna ta'ee lakkoofsa isaa gara humnaatti ijaaree waraana kanaaf kennuun barbaada malee waan biraa keessan seenuu calluman jedha. Deemee garuu gaafa naani waan akkanaa dubbadhu Siyaatilitti achi dubbadhee Minisootaatti gaafa ijoolleen nu waaman hin dide akka hin geggeeffamne walga'iin sun. Minisootaa caasaan achi jiru hin beekaa baay'uun faan beeku maqaa dha'uun hin dandeessa. Gaafan achi deemuuf jiru ani hin beeku gaa caasaatu na waame. Yoo isaan na waaman immoo kun kan jaarmiyaati jedhee namana. So Minisootaa dhaqe. Gaafan achi dhaqu jala bultii irratti oduu adda addaatu ka'e. Gurbaan jeeqame warri achi qopheessu sun jeeqamanii maali jennaan jaarmiyaa abaawwaboo biyya alaa saggaa'een saammachuuf deemaa waan akkanaa olola oofuu
Kanaaf dhabamuu qaba waltajjiin kun walgahiin kun hafuu qabaa maal kan jedhu irra darbanii jeequmsaaf warra kaka'eetu jira maal jedhanii baay'ee rakkatanii itti bulanii. Ani deemee haasaa kiyya godhee fixee Minisootaa keessatti namni hangasii addaraasha san guuteen beeku nama baay'ee dhufee achuma irratti immoo gumaachas akka gumaachi godhamu goone gara 7,000 kan ta'u achumarraa sassaabamee ani achumaan dhiisee deeme. Gaafa san gareen jireenyaan ijaare maqaa dhahuu nan danda'a. Kan akka kushfaa jeequmsaaf qophaa'anii dhufan. Jeequmsi hin jiru, namni naamusaan dubbate, wanti biraan jiru akka gaariitti waltajjiin gaafa deemu hin waraabuudhaaf dhufanii araat biyyoolessaa kallattiidhaan akka darbu. Waraabuuf dhufanii kaameraa nu dura kaa'anii daqiiqaa 30 eeganii akka jeequmsi hin jiraanne gaafa beekan hin waraabuu jedhee baay'uun loleen biraa deeme. Hin dabarre. Eenyutu dabarse? Miidiyaa Simbirtuu jedhamtu kan Minisootaa jiru. Miidiyaa OMN isaantu dabarse. Isaan dabarsanii cal jedhan. Ammas one day after that Ohayootti ijoolleen again gurmuu abaa wabooti caasaatu na waame affeerraa isaanii fudhadhee bakka waboon na waametti ni argama jedheen deeme. Achis deeme nama xiqqoo dhufee warri dhufan sunu baay'eetti turanii walgahiin akka gaariitti mijoofne ture namoonni hin deemanii. Haa ta'u malee achittis waanuma Minisootaatti dubbachaa ture waanuma Siyaatilitti dubbachaa ture san irra deebi'ee dubbadhe. Gaafas jireenyaan silaa qaamaan achitti argamee waliin itti bobbaana jennee yaadnee turre. Hin danda'uu bobbaan qabaa biyya Afrikaan jiraa jedhe. Okay ergaa nuu dabarsii jaalqajeelaanis hin dhufaa karaa zuumitiin jenneet ergaa nuu dabarsii karaa zuumitiin jedhanii gaafannaan konneekshiniin qabuu jedhe. Ayyee haa ta'u maal goonaa miti jennee jaalbayyaan wajjin Dr. Bayyaan wajjin waltajjii irra teenyee haasaa keenya fixannee gaafa fixnu eessaa akka dhufe hin beeku jireenyaan konneekshinii hin qabne dhabee ture sun as gadi bahee sa'a 2 ol dubbatee hanga uummanni nu jalaa deemutti ka'eetuma deema. Waltajjiin sun hin cufamne. Utuu inni haasa'u dhaabuu dhiisee namni nurraa deeme. Maaloo namni nurraa deemaa jira haa gaggeeffannu uummata kanaa gaafa jennuun lakki karaa zuumiti karaa yuutiyuubitiin darbaa waan jiruuf onlaayinii irra waan darbaa jiruuf nama 18 lakkaa'e onlaayinii irra namni dhaggeeffatu gaafas onlaayinii irra waan jiruuf jedhe waltajjiin sun sa'a 5 ol deeme inni sa'a 2 ol haasa'a utuma achi jirru galmi nurratti cufamuuf jennaan kaanee dhiisni deema. Kadhannee dadhabne nurraa gabaabsi jennee. Maaliif gabaabsuu dida akkasin hin haasofne barbaadeeti moo maalidha? Hin morma. Wanti mormu maali? Rakkoon ati jettu hin jiru. Okay? Akka gaariitti hojjetamaa jira. Injifannoo guddaa argannee jirra. Karaa dippiloomaasiitiin super power warra ta'an dubbisaa jirra. Seenaa keenya keessatti akkanatti dippiloomaasiin Oromoo tolee hin beeku. Waraanni keenya yoomiyyuu caalaa hidhatee jira jabaadha rakkoon ati jettu hin jiru maaliin jechaa ture waraanni kun wanni inni hidhatu beekumsaanis meeshaadhaanis teeknooloojiidhaanis hammayyaawaa ta'ee meeshaa warri diinaa hidhatuun kan walgitu ta'uu qaba. Yoo akkasin taane akkuma bara jaarraa 19ffaa sana nuyi fardarraa lollaa eeboo fi uleedhaan lollaa jarri meeshaa hammayyaawaa Awurooppaarraa dhufe fudhataniiti nu cabsanii. Baranas nuyi kilaashii fi mortaarii fi maaliidhaan falmaa isaan diroonii fi roopilaadhaan xiyyaaraan karaa adda addaatiin haala teeknooloojii hammateen gaafa nutti dhufan ammas nu cabsuu danda'u. Akka isaan gituutti immoo isaan caalaa hidhachuu hin dandeenya. Sana godhuudhaaf ijaarsa jabaa biyya alaarraa qabaachuu qabna. Okay, waa'ee $1 a day jedhu sana.
Kana yoo goone jalaa baana. Think taankii gurguddaa ijaarrachuu dandeenya. Baankii hanga baankiitti ijaarrachuu dandeenya. Gargaarsa namoomaa akka ajaa'ibaa uummata keenya madaa'e, buqqa'ee, baqatee, rakkatee, miidhame kana hundaaf gargaarsa godhuu akka dandeenyutti ijaaramuu dandeenya. Ijaarsi caasaan abaaboo waboo kun uummata hunda of jalatti hiriirsee uummata hundaa dhiise. Walakkaasaa lakki. One third of it yoo qabaanne okay baay'ee hojjechuu dandeenya jedha. Inni immoo kan akkamitti fudhate akka qeeqaatti fudhate. Ani quuqama naasaa inni waa'ee qeeqaa dubbata beektaa. So maal jedhaa dippiloomaasiin keenya akkana jabaadha. Miidiyaan keenya akkana jabaadha. Waraanni akkana jabaadha. Hoggansi akkana jabaadha. Akka baranaattuu jabaannee hin beeknu. Siin jedha. Kan immoo himachaa jiru miseensa. Kan immoo himachaa jiru, kan irraa dubbachaa jiru miseensa. Kan inni itti himus miseensa. Miseensi ani itti dubbadhu laal jaalatee harka dhahee suuraan wajjin ka'ee baguma si qabaannee umrii dheeradhu jedhee na eebbisa. Inni garasiin morma. Namni isa dhaggeeffachuu dideetii waltajjiin hanga galmi cufamutti deemeen siin jedha. Anii fi jaalbayyaan achi teenyee ijoolleen geggeessitu sadiitu hafe. Namni hundi deeme. Biyya san keessatti aduun lixxee ergaa sa'aatiin 10 sa'a 4 jechuudha akka lakkoofsa Habashaatti. Galgala keessaa jechuudha. Deemee jennaan maaloo waan kana nurraa dhaabaa nurraa gabaabsaa jennaan lakkii karaa onlaayiniitiin darbaa waan jiruuf uummanni hordofaa waan jiruuf jedhan. Hayyaa ta'uugaa jennee dhaggeeffachaatuma makiinaa keessa seennee galmicha cufnee utuu inni dubbatuun qulqulleessineef hin beeke. So akkasitti deemne. Haa ta'u akkasitti finnee immoo waggasuma maal godhan kallattiidhaan darbaa ture awaraata biyyoolessaa irratti. Haqanii hanga ammaa haasaan ani Ohaayootti geggeesse achirra hin jiru. Isa qofa miti. Torban tokko booda miseensota North America abaaboo waboo miseensota waameet waltajjiisan qeeqnaa. Qeeqni waan jirudha. Evaluation, feedback fudhachuun akkamitti deemee maaltu gaarii ture, maaltu hin tolle, maaltu sirraa'uu qaba jechuun wanuma jirudha godhuus qabama kun. Kun godhamuu qaba yeruma hundaa. Garuu akkas goona jedhanii deemanii waan tokko irratti xiyyeeffatan innis Tsaggaayee Araarsaati. Sa'a 8 guutuu aanuma irratti xiyyeeffatanii walgahii godhatan. Sittiin erga reekoord godhamee jira. Sittiin erga yoo feete miidiyaa kanarratti sittiin fayyadamuu dandeessa. Waan inni jedhe, waan isaan jedhan, waan miseensonni jedhan. Miseensonni hundi akkamitti akkasa morman. Okay? Gaafas hogganaan caasaa Noorz Ameerikaa jaal suuraan fa'aa hundi isaanii kun diigumsa waan itti jirtu diigumsa kuni jedhanii isaan mormanii isaanis ergasanii waltajjii sanarraa maqanii hojii isa dhaabanii jiru. Yoo agartee amma baay'uun hin jiru, suuraan hin jiru, warri Fuwaadfaan hin jiran, warri achi keessa jiran hundi irraa deemanii jiru erga gaafasiitii. Koreen tokko hin jiru barinni sun tokko koreen hin jiru, miseensi hin jiru. Hogganni ajajaan olaanaan jaalmarroon waan kana waan quba qaban natti hin fakkaatu. Isaan dirree keessa jiru, dirreedha lolaa jiru. Wanta ala kanatti ta'aa jiru waan quba qaban natti hin fakkaatu. Tokko wanti irraa dubbachaa jirru kuni waan jaalmarroon gabbaanii nutti dhaadaniif. Waan nama kanatti duuluu nuun jedhaniif. Nama kanatu namatti duulee nama bittinsaa jira malee. Maqaa hin jirre namarra kaa'ee namatti duulaana kan jiru nama kana malee. Sirna hin jirre uumee kan mooraa qabsoo Oromoo jeeqaa jiru nama kana malee. Waa hunda of harkatti qabatee akka waan tokkichi isaa duwwaan jirutti bokokee kan mooraa qabsoo Oromootti gabba'ee abbaa harge hattuu sobduu maaloo yeroo darbee Jaal Tsaggaayeen akka mooraa qabsoo iddoo barbaadanitti miseensi jaarmee abaaboo biyya alaa kun hundi isaas barbaadaa jira. Nuu fidaa jedhanii yeroo nani jiru. Nuu fidaa jedhanii marsaa adda addaatti namoonni nu gaafachuu turan.
Dr. Tsaggaayee nuu fidaa. Gaafilee godinaalee hunda keessaa ka'udha. Garuu Dr. Tsaggaayeen dhufee yoo qabsoo kana gargaare yoo tajaajile yoo itti dhiyaatee hojjate dhiibbaan inni fidu maali? Gaafa ati waltajjii irratti dhiyaattu dhufee waltajjii jeeqa kun akkuma atu amma jettu. Miseensi jaarmiyaa kanaan ni rakkate. Hogganni jaarmiyaa kanaas waan rakkate natti fakkaata. Maaliif? Karaan namni ittiin hoggana kanatti dubbatutu cufame. Jaalmarroon kan inni dubbisu jireenyaa qofa. Koree jaarmiyaa biyya alaa kana taanee nama 7 taanee ramadamne gaafa ramadamne. Nama 7 kana keessa koree kana guyyaa gaaf tokkitti qajeelaa Siraajin alatti marroon nu dubbisee hin beeku. Arginee hin beeku. Gaafii yeroo hunda miseensota irraa ka'anii gaafadhee hin beeku. Dhaaruu godhe. Gaaf tokko gaafadhee hin beeku. Kan hojii godhu waan barbaada ture. Maaliif jaalmarroon fa'aa jaalgammeen fa'aa dhufanii nu haa dubbisanii? Akkaataa isaan ittiin dhufanii nu dubbisantu dhabame. Balbala cufame. Kanatu rakkoon keenya akka hin mul'anne godhe. Isa kanaafi dhagaa. Amma namoota ofirraa dhiibanii mee gabbaanii haa gaafatan. Mooraan amma Awurooppaa kana keessa gamtaalee 3 jira. Iskandinaaviyaa kana tokkittiin miseensi iddoo biraatti jiru hin jiru. Akka jiruun waliin gurmoofneeti jaarmiyaa geggeessuu jirra. Godina Ameerikaa keessa koreen jirtu guutuun wajjiniin hojjechuu jirra. Jaalsuraan amma itti gaafatama dippiloomaasii nufaan hojjechuu jira. Dr. Fuad Durataa jaarmiyaa godhannee filanneerra. Jaalabdiin fa'aa. Jaallan godina Eeshiyaa, Afrikaa, Kanadaa, Elemoon fa'aa koreen namni kana dura koreen hojii raawwachiistu nama 7 turre keessa. Namni 5 hin jiru. Kun hundi isumaan mormee bahe. Deebii keenyaaf gaafii dhabnee baafne. Jaalmarroonis akka maalii nutti hima? Qabeenya akka maatiitti nutti hima moo jaalmarroon? Moo nuti maatii itti rakkannee nuti? Maatii keenya ittiin dhabne itti bittinsinee qe'ee keenya itti bittinsinee ijoollee keenya itti bittinsinee biyyaan baanee nuti. Dhimma qabsoo Oromoo gad xiqqeessanii dhimma maatiitti galchuun ilaalcha akkamii qaba? Kanamee akkamitti namni biyya bulchu dhimmoota akkasii gaafa fidu maal jetta Doktor? Laali amma gaaffii uummanni gaafate maal rakkoonii? Maaltu badee haasaan isaa maal rakkoo qaba? Quuqama jabaadhaan dubbate. Qeeqan turre qeeqas ta'ummoo hanqina keenya yoo nutti hime maal rakkoon isaa? Inni hayyuudha jedhanii gaafatan. Gaafas ololli jalqabe achumarraa waa'ee dhuunfaa dhimma faayidaa dhuunfaatiif deemuu, hoggana xiqqeessuu, yoo nuyi keessa hin jiraanne wanti hojjetame hunduu hojii mitii, nu malee jedhu maal kan jedhu dubbatame baay'een gaddee namoonnis aaraniituma edaa kanaa dubbiin jedhaniituma irraa hafan jechuudha. Aangaarraatti garas hin deemin. Kun gaadiigudha. Uummata of ijaaree dhufee isa jalatti gurmaa'ee waa hundaa goonaa siif duunaa jedhuun of jalaa miila cabsee bittinneesse. Uummanni gaafa hayyoota akkanaa ofitti dhiyeessaa malee maaloo gaafa siin jedhu inni isuma dida. Namni tokko amma caasaa sana keessa abaaboo keessa jiru ture. Maali waa'ee dippiloomaasii fi waa'ee dubbii himaa maalii fi gurbaa kana kaastanii hin ka'e moo hin kaane gurbaa Odaa Tarbii jedhamu kan gaafa jedhanii gaafataniin maal jedhee yeroo hundaa waa'ee dubbii himaa waa'ee dippiloomaasii maal kana haasoftu mee ani hojjechaa jiru maali waa'ee dippiloomaasii kana caalaa maal barbaaddanii akkas jettu jedhee gaafateeni nama guddaadha. Namni sun hin qaanfate. Hanqina qabu jechaa jira moo akkamii jedheetuma cal jedheef jira ofirraa. So namoonni gaafa hayyoonni gara keessan dhufanii isin gargaaruu fedhu. Hayyoonni beekumsaan quuqamaan qulqullinaan beekaman
namoonni asiifachi hin ejjenne kan akka Jamaal Ganamoo fa'a asiifachi ejjetanii warra hin beekne Oromoodhaa fi waboodhaaf qabsaa'uu malee Oromoodhaaf dubbachuu malee jaarmiyaa kana sana keessa hin deemin. Gaafa kun biyya keessa deemee waan fedhe faayidaa isaa barbaadee dhufu warri bakka tokko illee hin deemin garuu hanga har'aatti kaayyoo fi qabsoo Oromoodhaaf ejjetanii lolan. Warra akkanaa maaliif ittiin dhiyeessine? Isaanis of kennanii gargaaruu barbaanna jedhanii gaafa itti dhiyaatan hin barbaachisanii jaarmiyaa nu jalaa saammachuuf barbaadu jedhanii akkasitti ofirraa nama dhiibu jechuudha. Ofirraa dhiibuun kun I think diigumsa. Kanaaf garee diigumsaatiin jedhaana. Ofirraa dhiibuu qofa miti. Maaliif ofirraa dhiibdan akkan jedhamne olola oofu. Wal ijaaranii olola oofu. So yeroo adda addaatti waan baay'ee gaggeessaa turanii ergasii hin qorachuutti ka'an. Maaltu deemaa jira kan jedhu. So marroon maaliif kana jedha? Hin beekuu yoo jette akka gaariitti beekaa waggaa 3-4 dura rakkoon kun ka'ee itti himamee hiikaaf nagaa'umaa rakkoon hin jiru jedhamee waraanichis uummannis har'a ka'a boru ka'a eegaa turan. Hanga har'aatti asuma jira. Erga inni qeeqamee waraana birattis wanti kun beekamee booda garee ofii waraana keessatti ijaarratee ijoollee tokko achi keessa adamsee kaan akka keessaa bahan godhee amma kun baqatanii biyya alaa biyya ollaa keessa biyya dhihaa keessa baqatanii warri jiraatan jiru inni hin beekakan. Marroon kana quba qaba sirriitti quba qaba. Namoonni adda addaa katabanii xalayaa erganiifii jiru. Kana ibsaa turanii hin ibsu ammas. Marroon hin beeku quba qaba hin qabu waanuma inni itti himu dhaggeeffata namoonni karaa adda addaatiin itti himaa turan. Waan waboo caasaa North America keessatti ta'e sana takkaan reekordii isaa itti dhageessisanii jiru. Itti ergamee akka jiru ani nan beeka quban qaba. Ani kana quban qabuun ture amma mee dhaggeeffadheen isinitti deebi'aa jedha. Okay? Kana quban qabuun ture akkamitti kun ta'a. So waan hin beekne irraa ka'eetii miti kana kan jedhu. Agartee? Irra caalaa garuu rakkoon guddichi jireenyaan qabu rakkoo kaayyoo irraa maquudhaas. Yoo argite gaafa hayyoonni waa'ee walabummaa waa'ee kaayyoo Oromoo qabsoo Oromoo kan durii himachuu jalqaban miidiyaatti gadi bahee tokko walabummaa jetti asii dippiloomaasii keenyatti gufuu ta'anii dippiloomaasii keenya nu jalaa balleessuuf waa'ee walabummaa haasa'u jedhee yaada walabummaa jedhamu kana mormee abaaruu fedha miidiyaa araat biyyoolessaa irratti bahee kana jedhu. Kan biraa miseensa waammatee waa'ee walabummaa balaaleffachuuf kaanaan namoonni tokko yaada kana yaada sagantaa keenya keessa jiru waan ta'eef yaadicha xiqqeessuun hin danda'amu. Namoota ati jibbitu qeequun ni danda'ama. Garuu namni walabummaa faarseef akka mataansaa gaccabee afaan qabatee jiraatu godhuun sirriin ta'u sagantaa keessa waan jirudha jedhanii itti dubbatan. Gaafan an Edmontonitti ofii kiyya ani waboo bakka bu'ee dubbadheen beeku miseensa jaarmiyaa kamuu ta'een beeku. Okay? Nam tokko bakka bu'ee dubbadheen beeku ofii kiyyaaf hin dubbadhe. Gaafa naasaa achitti geggeesse waa'ee qabsoo Oromoo utuun dubbadhu bara san yaada tokko jira ture. Hiriyaan kee Jawaarfaan yaada tokko adeemsisaa turan. Maanni karaa warra Itoophiyaa ta'ee kana Itoophiyaanistii ta'uu barbaadu waa'ee Amaaraa dubbatu rakkoo Amaaraa dubbatu kana haasa'u. Amaarri Jawaar mamarratuuf kuni isaaniif anis Abiyyis Lammaanis Jawaarinis hundi keenya diina warra biyya diiguudha. Anaan nama biyya diigu naan jedhu shoror keessaa naan jedhu. Inumaa erga jedhanii naa ta'ee jira diiguun kuni impaayera tana numan diigaa jedhu.
Gaafas inni fi gareen isaa maal jedhan? Waan Tsaggaayeen jechaa jiru kana akkamitti warra adiitti himnaa nama dhibaa jedhanii yaaddoo guddaa keessa galan. Maaliif yaaddoo guddaa keessa? Impaayera diiguun waan barbaachisuudha, waan kaayyoo keenyadha, waan sagantaa keessa jirudha, walabummaa keenya deeffachuun impaayera diigdu malee waan hin taanedha. Itoophiyaanuu kana beekatteet seera heera isheen ijaarratte keessatti hiree ofii murteeffachuu sabootaa beekumtiitti kennite. Kun maaliif nama cinqa? Maaliif nama sodaachisa? Jedheen gaafadhe. So, wannin an shakku irra deddeebi'anii na falman waltajjii irrattis. Nuyi federaalizmiitu nuu tolaa. Okay? Federalizimii sabdaneessaatu nuu tolaa. Hiree ofii murteeffachuun achi keessa jira. Impaayerri seeraan diigamee jira bara 1991 jalqabe. Kanaaf maaliifi isa diiganii akka Somaliland akka Abkhaaziyaa addunyaa irratti otoo hin beekamiin jiraachuu irra akka Somaliland fa'a. Maaliif wal taanee warra biraa wajjin dirqama guddaas baannee hin deemnu warra jedhu dhufe. Bilisummaan dura, walabummaan dura wal ta'anii warra kaan wajjin wal qixxummaadhaan jiraachuu kan jedhu jechuudha. Adeemsi kun sirriin ta'u warri biyyirraa saamame dura biyya deeffateeti fedhii isaatiin eenyu wajjin hin jiraadha eenyu wajjin hin jiraadhu jedhee ammoo murteeffata. So warra kaaniif itti gaafatamummaan kan dhufu gaafa nuyi mirga keenya qabaannee akka nama mirga qabutti akka biyya qabutti jiraannedha. Bakka mirga hin qabnetti gabrummaa jala teessee itti gaafatamummaan dhufuu hin danda'u. Aangoo qabaatteetti itti gaafatamummaan dhufa. Mirga qabaatteetti itti gaafatamummaan dhufa. Amma bara mirga keef mirga abbaa biyyummaaf itti falmattu malee kana godhuudhaaf immoo sirna impaayeraa caccabsuun barbaachisaa yoo ta'e caccabsuudhaan deemta malee lakki akkas jechuun diina nutti baay'isa. Dippiloomaasii nu jalaa balleessa jechuun kuni dippiloomaasii injifatamaa ta'uusaa agarsiisaa jedheen morme. Kana jedhanii dadhaban. Sodaan kiyya ani dhugumatti sitti hima. Sodaan kiyya rakkoon amma jiru kun jedhe dheengadda haraati biyyoolessaa irra ba'ee. Erga gaafa Taanzaaniyaa deemnee irraa dhufee jaarmiyaa kan nu harkaa saammachuudhaa fi warra tattaafatu ka'ee jedha. Maaltu dubbii Taanzaaniyaa as fide yoo jette Taanzaaniyaatti maal irratti walii galan? Maal irratti mari'atan? Ameerikaatu isaan ajajaa silaafuu waa'ee fottoquu yookiin immoo waa'ee hiree ofii murteeffachuu referendamii kana dhiisa. Inni rakkoon qabu nuyi hiree ofii murteeffachuuf barbaannaa nuyi ummata haqaaf falmu nuyi ummata mirga keenyaaf falmu malee waan biraan feenuu jedhaniiti. Kana jennaan kanammaa yoo jettan kun waan seera heera mootummaa biyyasii keessa waan jiruuf kana mootummaan hin fudhata akka fudhatu goonaa jedhanii Maayik Hamarfaan itti deeman. Kana dhagahaniiti warra Abiyyifaan hatattamaan amma mallatteessu waliigallee irraa mallatteessan jedhanii eenyu ergan? Warra waraanaa isaan wajjin yeroo jalqabaatiif dubbise Geetaachoo Guddinaafaa deeffataniiti. Geediyoon fi namicha gorsaa muummicha ministeeraa ta'e karaa hawaasummaatiin eenyu maqaan isaa Reedwaan isaan lamaan itti ergan. Reedwaan fi Geediyoon gaafa dhufan waraqaan isaan fidanii dhufanii kanuma Pretoria irratti warra Tigraay wajjin walii galanii maqaa dhuma jijjiiran beektaa waan Tigraay jedhu Oromoo waan TPLF jedhu Abaawoo jedhanii barreessan. Aha kun immoo sirrii miti. So maal irratti dubbachuu jalqabani kana fudhatanii DDR RRI kan jedhu irratti kana irratti walii galu. So maal jedhan warri kuni warri Ameerikaa nutti dubbachaa ture. Embasiin Sweden biyya keessa jiru Itoophiyaa irraa naa bilbilanii nattaasaa turan. Maaliif jarri fudhatanii turanii isintu jeeqeeni warra diyaasporaatu akkam fudhanne isaan godhe isin sodaatanii. Diyaasporaan kun maal barbaada? State Department in America February 2025 last year akkuma nani DC irraa deebi'etti hawaasa Oromoo DC jiraatu waammanii kan mootummaan Trump erga muudame booda jechuudha. Poolisii waan hin qabneef mee diyaasporaan kun maal yaada? Diyaasporaan kun
nagaan barbaaduu kan jedhu beeknaa isinirraa baruu feenaa jedhanii dubbisan. Gaafasis wanti himatan warri achitti mari'atan sun fudhatanii jiru isin sodaatan malee kan jedhudha. Laal ani akkan an ilaalutti nan dogoggore ta'a akkan dogoggoruun fedhaa dhugaa dubbachuuf kun sirrii akka ta'uun fedhu wanti naan yaadu wanni isaan hayyoota walabummaa irratti haasa'an jibbaniif wanni isaan balaaleffataniif waan isaan caasaa daayaspooraa diiguuf ka'aniif maali yoo jette ergama fudhataniiru jedhee namana. Daayaspooraatu akka waliin galle godhee ijoolleen achi jirtu anaan naquun namaa turan warquunfaa ijiru bar ijoolleen kun waan isaan didaniif maal sitti fakkaate nuyi waan barbaachisu hunda tartiiban lafa kaawwanneeti kunoo kanatu barbaachisa jennee himanne isaan garuu mootummaan maal jedhanii waanuma waraqaa Pretoria fidanii dhufanii jennaani kun immaa teekstii kana irratti waliin galle immari'anneeyyuu kun sirrii miti kan isaanii san maqaadhuma jijjiirtanii fiddanii nurratti dhoobuun sun kun sirriin ta'u lakkii waan akkasiitiif hin dhufne waan irratti walii galle yoo jiraate dimshaashumatti jira miti hiree ofii murteeffachuu isinis nin jettu mootummaanis seera isaa keessaa qaba so dimshaashumatti akka waan irratti walii galtu haasofnee jirra kanaan achi waan isaan fidatanii dhufan waa'ee mootummaa aangoo isinii kennina hiree ofii waliin murteeffachuu kan jedhu kun tarsiimoo mitiin bartooftaadha malee. Exactly. Kuni karaadha. Karaa walabummaatti deemtu. Karaa uummata keessatti hangeessitu malee jira. Sagantaa keenya keessa jira. Dhugaadha. Garuu biyya ijaarrachuuf kana goota. Karaa hiree ofii murteeffachuutiin murteessita. Uummanni murteessa. Goolii keenya mitiin. Exactly. Gooliin keenya Oromiyaati. Kanarratti ilaal jabinni mormiin isaanii kanarratti hundaa'eeti waa'ee walummaa dhokfatanii jechuudha. Kun fudhannaa nuuf ta'a akkasitti. Okay, dippiloomaasii ta'uu danda'a kun. Alright. Garuu wanti isaan irratti waliin galiini waan sirnichaati miti. Wanti isaan irratti waliin galiin tokkoffaa teeknikaala waan ta'e waan barreeffame santu waan irratti mari'atame miti tokko. Lammata wanti Abiyyi irratti xiyyeeffate qawwee lafa kaa'a namni tokko akka waraan dirree keessan turre godha karaa keenyaan aangoo isinii kennina maallaqa barbaachisu isinii kennina kana goona sana goona no ijoolleen maal jette no RRI DDR sirna qabanni haalli itti deemu okay kun waan sirnaan itti deemamudha dubbii aangootii miti dubbii mootummaa Shimallis naannoo Oromiyaa wajjin waan itti deemnu miti dubbii sanaa miti rakkoon kee rakkoo jajjabaatu jira sun immoo waan asirratti barraa'ee jiru kana keessa waan hin jirree fi kun hin ta'u jennaan haadhii saniin waan barbaannu jedhanii waammatan jira warri Finfinnee jechuudha warri mootummaa akkasitti fashala'e erga sanii booda embaasii 3 Itoophiyaa keessaa kan na dubbise anaan obstructing godina diasporaan maal barbaada nagaan barbaadanii diasporaan isaan dubbisan Ameerikaattis hawaasni Oromoo kan DC asittis ani akka nam tokkotti gaafa na gaafatan baay'ee abdannee turree walii galteen uumamee nagaan dhufee uummanni keenya boqonnaa argata jennee baay'ee hawwinee turree garuu hin taane kan hin ta'in immoo mootummaatu didee mootummichatu hiiksiseetuma meeshaa hiiksisee ijoollee amma hooggantu kana mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti galfatee kaan facaasee deemuu barbaada. Okay? Jijjiirama sirnaa hin barbaadu. Waan mirgaa gaafatame akka ka'u hin barbaadu. Waan haqaa yeroo ce'umsaa kan jedhamu transitional justice wantoota akkanaa kaasuu hin barbaadanii. Kana sa'a 2-3 fudhataniiti karaa video call godhanii karaa warri mootummaa ka zoomiin fayyadaman karma isaanii qabu toora ofii isaanii qabu karaa saniin na dubbisan. Ani yaadne beektaa gaafa isaan na gaafatan anuma nama seera beekuu nama aktivistii ta'e waan ta'eef isarraa dhagahu maali uummanni Oromoo diaspora maal barbaada kan jedhurraa waan na gaafatan natti fakkaata malee edaa isaan anatu isaan dura dhaabbachaa jira because gaafa
mariin sun gaggeeffamus anatu akka de facto spokesperson ta'e haasa'aa waan tureef jechuudha. Waa'ee Oromoorraa. Kanaaf warra kanatu ekstreemistii warra ta'eetu warra finxaaleeyyii kanatu isaanirra dhiibbaa geessee akkam fudhanne godhe malee jarri fudhatanii turanii kan jedhu baraan ture. Ammas shakkiin kiyya dogoggora ta'uu mala haa dogoggoru dhugaatti. Ani dogoggoree yoo isaan hin godhin natti tola dhugaan siin jedha. Shakkiin kiyya daayaspooraa kana diiguu waraana abdii kutachiisuu okay? Akka bakka adda addaatti faffaca'ee abdii kutatee gara biyyaatti deebi'u waan barbaadan natti fakkaata dhugaasitti himuuf. Kun shakkiidha. Okay. Speculationiidha. Conspiracy theory fakkaata. Kana haa dhiisu. Rakkoon guddaan garuu rakkoon guddaan ijaarsa diiguu irratti kan xiyyeeffate. Gaafa uummanni kaka'umsa qabaatee onnatee itti siqu of jalaa dhiituu kanatu argama. Kanammoo kan himatu anaa miti. Ani baal nan galchu jedheettiin gaafa uummanni natti himus hayyeegaa waan dandeenyu ni goonaa garuu jedheetuman uummata kakaasee deema. Uummatatu himate. Uummanni rakkoosaa bara meeqaaf amma waggaa 4 deema beeku. Kana waraanatti dirreetti ibsee jira. Karaa adda addaatiin hin beeku hooggansi. Hooggansi hundu jaal gammachuun hin beeka. Jaal abdiin hin beeka. Sanyiin hin beeka ture. Okay? Before he left. Marroon akka gaariitti beeka. Hoogganoon hambisaan hin beeka. Sabaayiif hin beeka. Hin beeka sabaayiif barreeffamaan itti ergame beeka. Nan beeka. Kana akka beekan. So, waan isaan hin beekne miti dirreerraa. Waan marroon hin beekne miti. Maaliif asitti dhufee waan akkanaa dubbatere yoo jette? Qeeqni biyya alaa gara dhumaatti deemee namni totally irraa galee maallaqni sassaabamuus dhabamee jennaani. Okay? Abdii kutatee ofii isaatiif nama arrabsuutti ka'e gurbaan. Inni arrabsee ummata muufachiisee ammas nuufisee ijoolleen gaafa deebii kennuufitti kaatu gara onlaayinii gara tiktookiin maaliidhaan marroon ammoo as dhufee gaaffiin kun as qofaa miti kan jiru beeki. Keessottis waraannis ni kaasa waan kana. Waraannis waan deemaa jiru waan quba qabuuf gaaffii isaan kokkee qabatee isaan gaafannaan tokkoffaa warra waraana keessa jiru gaaffii akkanaa kaasu kana cal akka jedhan akka gab jedhanii ta'an ofirraa abdii kutachiisuudhaaf deebii isaaniif kennuudhaaf waan dubbatameedha kun. Lammata warra biyya alaa already gurbaan facaasee jiru kana dhimma keessanii isin hin barbaadu jireenyaa tokkotu naaf caalaadha jedhee himuu barbaade. Agartee? So, maal jechuudha sun? Uummata rakkoo himachaa jiru kanarratti lakkii rakkoon isin jettan kun furmaata waaraati. Rakkoon namichi akka rakkootti himattan kun furmaata Oromooti. Oromootu filate, Oromootu bakka kaawwate, as kaawwate. Isa jibbitanii anaan jaalachuu hin dandeessan, ana jibbitanii waboo jaalachuu hin dandeessan. Okay? Anaan jibbitanii Oromoo jaalachuu hin dandeessan. Nuyi maatii tokko jedhe. Kun dogoggora guddaa. Uummata Oromoo gadi bahee dhiifama gaafachuu qaba marroon akka hoogganaatitti yoo itti fufate uummata Oromootti bal'aatti gadi bahee dhiifama gaafachuu qaba. Because namni tokko waraana tokko bakka hin bu'u, namni tokko hoogganaa tokko bakka hin bu'u, namni tokko marroon mataansaa Oromoo ta'uu hin danda'u. Anatu bakka buufate, Oromootu bakka buufate. Inni Oromoodha jechuudha. Kuni arrabsoodha. Uummata arrabsuudha kun. Dogoggora qofa miti. Ani kanaaf hin laal dogoggora miti kun beekaa waan godhamedha. Uummata kana afaan qabsiisuuf wanti fiddan hin jiru jechuudhaaf warra bilisummaadhaaf qabsaa'u biratti dhiisiti warra akkanumaanuu dimokiraasii geggeessina warra jedhu biratti sagaleen uummataa sagalee waaqaatii jedhama. Vox populi vox dei. The voice of the people is the voice of God. Yoo dogoggoranu uummata duratti uummanni dogoggora hin jedhamu. Uummanni kan of sirreessu ofii isaatiin malee hoogganaadhaan hin sirraa'u. Hoogganaatu uummataan sirraa. Okay? Uummanni hin dogoggora. Dogoggoreef Trump filate. Of sirreessaa waggaa 4 booda deebi'eet ni dogoggorree of nyaannee jedheet nama biraa filate. Otoo dogoggoree uummanni dogoggoree kana filate jettee lakkii isinii sirreessina jechuu hin dandeessu. Nutu isinii beeka jechuu hin dandeessu.
namni kun nama isiniin tolle jechuun dandeessu uummanni filate. Uummanni otoo jibbu Oromootu bakka buufatee nuun jedha. Oromoo kam waraana dirree jiruutti jireenya bakka buufate moo Oromoo biyya alaa siraa balaaleffatee kun isinirraa gale akka jiruudha. Okay? Eenyutu isa bakka buufate? Yoo Oromoon bakka buufatee iyyuu gaafa dogoggora uume, gaafa rakkoo uume, inuma ka'a namni. Laal silaa dubbiin waan humnaa gadi waan tokko hoggansi tokko waan hin goone ta'eeti malee silaa utuu jireenyaan waan gaarii hojjechaa jiraatu yoo uummanni perceptioniin isaa badaa ta'e, uummanni yoo isa hin jaalanne, namni hogganaa ta'e of jalaa kaasa namicha sana. Anaaf ba'aa natti taatee jirtaa, jaarmiyaa kanaaf ba'aa taatee waan jirtuufi ati nama gaariidhaa, si jaalannaa. Garuu perceptioniin uummataa waan gadhee ta'ee fi riizaayin godhiitii nama biraa bakka buufannaa jetta beeki. Silaa hogganaan jabaan akkana godha. Perceptionii uummataa wajjin deema. Waan mormee yoo uummanni sirraan fudhadhu jedhe hayyee nama kana anatti ba'aa utuu akka hin taane, jaarmiyaatti ba'aa akka hin taane, qabsootti akka ba'aa hin taane mee ati irraa goriitii nama biraa bakka buufanna jedhee deema malee nama hin balleessinu beeki yoo uummanni balleessaadha jedhee yaade. Kana sirni silaa. Kanaaf hojii isuma qofa beeka, isumatu danda'a, hin hojjetu, namni biraan hojjetu. Mee maal hojjetan? Nam tokko jaareen beeku. Nam tokko biyya alaa kana keessatti inni jaareen beeku. Tokko, miseensa tokko. Nama itti siqee ofirraa ari'aa jira. Lama. Hojii dippiloomaasii akkamitti jira yoo jette, dippiloomaasiin keenya caccabee kaayyoo keenya dhokfannee bakka hasaasnutti geenye jira. Silaa dippiloomaasiin jabaa ta'ee naannoo gaanfa Afrikaa keessatti, biyya Arabaa keessatti, biyya addunyaa keessatti waajjira tokko jaarran. At least waajjirri tokko hin jiru. Bakka bu'aan Oromoo jabaan hin jiru. Bakka bu'aan abaaboo waboo eenyudha meema? Jireenyaadha. Marii kan geggeessu, dippiloomaasiif kan waamamu eenyudha? Jireenyaadha. Dubbii himaan eenyudha? Jireenyaadha. Barreessaan eenyudha? Jireenyaadha. Ati caasaa nam torba moo maaltu jira sinaan jetta? Ani maqaa isaan situ dhagahee hin beeku. Namuma kanatu jira. Hin dhaga'aman. Maaliif? Hin barbaadus akkasaan akkas ta'an. Ani kanatu na yaaddeessaa agartee dippiloomaasiin keenya sirrii miti. Inumaa deemnee kaayyoo keenya himachuu sodaannee warri adii maal nuun jedhaa kana yoo jennee kana jechuun qabnu. Dippiloomaasii jechuun laal dantaa keetii fi dantaa warra kaanii akka wal simatu gootee deemudha. Dantaa kee dhokfattee jilbiiffattee kadhachuu miti. Dippiloomaasiin kadhannaa miti. Waan naan jedhaniin sitti hima. Gaafa nani Seattle, Minnesota, Ohio deemee haasa'u sila laal Oromoo hunda hirmaachisnee hin jedhe. Oromoo biyya alaa jiru kana keessaa 10% of it dhibbentaa 10 yoo hirmaachisne guyyaa tokkotti maallaqa hedduu horuu dandeenya. Ji'a tokkotti maallaqa akkas guddaa horachuu dandeenya. Waggaa tokkotti meeshaa waraanaatii miti diroonii bitachuu, anti diroonii bitachuu dandeenya. Misaayila bitachuu dandeenya. Gaafan jedhu akkamitti waan akkanaa dubbatta. In fact baballeessanii gareen isaa waan jedhan anaan dhaggeeffatanii beekan gaa waanuma itti himame. Tsaggaayeen kun jettii bitachuu dandeenyaa jedha. Amma nuyi uummata mootummaan nu miidhe jennee boohaa oollu biyya alaa kanatti gaafa meeshaa jettii bitanna jennu biyya alaa warri adii kun maal nuun jedha. Dippiloomaasii keenya balleessaan jiru. Nama amma caasaa Minisootaa hooggantuu taatee maal amma burtukaanatti darbachuu jirra? Laal nama amma Minisootaatti hoogganaa ta'ee ramadameetu kana jechaa ture. Jettiin bitaa jedhee Tsaggaayeen hin dhageenye bar waan nan jedhe. Ani jettiin binnaas hin jenne. Dhugaa dubbachuuf ammoo gaafa biyya taanu jettii miti waan biraas bitanna. Maal rakkoonsaa niwukileerii bitachuu qabaachuu dandeenya. Maal rakkoonsaa biyyaa bira.
waan dachee lafaa kanarra hin jirre miti kanatti dubbatte waan namni itti fayyadamaa jiru kan dubbachuu jirtu. Arras waraanni bilisummaa Oromoo rasaasa dhukaasaa jira, qawwee rukutaa jira. Walirra isa sila humna qabuun bitannaa jette malee isa xiqqaa bitannaa hin jenne. Qawwee lafa keenya uleedhaan deemnaa hin jenne. Kanatu dippiloomaasii keenya balleessaaraa jechisiisee jechuudha. Kun nama salphisa. So dippiloomaasiin akkam jira? Dubbii himaan keenya eenyu? Ani bar faranjii meeqatu natti bilbila halkanii guyyaa. Miidiyaa Habashaa, miidiyaa Itoophiyaa, miidiyaa South Africa anatti bilbila. Telefoonuma isaatiin itti darbadha beektaa? Because ani jaarmiyaa bakka hin bu'u. Ani authorized hin taane. Jaarmiyaan bakka na buusee akka sagalee isaanii ta'uu nan goone jedheen isatti darbadha. Al Jazeera, South African Broadcasting Corporation kana nan beeku keessaa jechuudha. Warri Amaaraatis akkasuma. Maaliif kun ta'e? Dubbii himaa isa jedhanii akkaawuntiin isaan laalan akkaawuntii Odaa Tarbii ture. Erga inni ka'ee bakki isaan waa irraa dubbisan hin jiru. Okay? Jireenyaan of ibsees kun asiin jira. Asirraan ni qunnamuu dandeessu. Anatu hogganaas jedhee hin dubbanne. Araati biyyoolessaa irratti deemanii haasa'u, ri'iyooti irratti deemanii haasa'u, ami miidiyaa sana irratti akka bahanii namni Oromoo ta'e achi irratti akka bahus hin fedhuun ture. Okay, tooftaadhaaf kana goonee jedhu akka fedhan. Dhaggeeffattootii fi hordoftoonni fi daawwattoonni keenya kan isaan hubachuu qaba. Waan kanarraa kan dubbannuu fi jalqabuma isaayyuu gabaatti kan obbaase hoggana keenya. Dhimma kana kan nu dubbachiise erga gabbayee qulqullaa'uu qabaa jenneeti. Wanti gabbayee afanfaajjii uumu waan ta'ee fi waan hin taane immoo uummanni Oromoo guutuun haa dhaga'uu jenneeti. Maaltu ta'ee akka waan namni namarratti duulee fakkeeffamu sana sirnaan qulqullaa'ee wanta ta'e kana booda wanta ta'e kana hogganoonni jaarmiyaa ABO hedduutu biyya alaa kana keessaa ukkaanfamee jira. Qondaalota 90tu iyyata ana wajjiniin iyyatee galche. Hogganoota immoo koree jiraawwachiistuu nama 2tu wal faana iyyatee galche. Kallattii adda addaatiin miseensonni karaa adda addaatiin karaa hundaan iyyatanii galchanii. Kun hundumtuu amma danda'ame maaltu rakkoo uume? Rakkoon kun eessarraa ka'e? Herga nutu kaawwate jedhamee rakkoo kana immoo nama tokkotti aseesee oofurra qulqullaa'ee namni haa hubatu. Kan murteessu saba Oromoo guutuudha. Akka waan sabni Oromoo waan kana akka namoonni muraasni rakkoo irraan ga'anitti waan hubatamu kana namni isaa hubatu maaltu ta'e isa jedhu qulqulleessu barbaannetti waan kana gochuu jirra malee namoota ol baanee asirratti amachuudhaaf miti. Garuu erga dubbatame haa qulqullaa'u, ifa haa galu. Nuti gabbaafne akka kanatti hin jalqabne waan ta'eef isaantu jalqabe bifa sanaan qulqulleessu barbaannetti ulfaadha. Dr. Saggaayee kanuma akka hamii akka hin fakkaanne akka hordoftoonni fi daawwattoonni keenya waan kana sirriitti hubatan barbaade. Egaa sagantaan keenya bifa kutaa lamaan dhiyaata.